raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan buluu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. birmadummaan oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. harka fuuni dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo ashamaa arri jimaata agayya 31 barri bara 2018 sagantaa keenya guyyaa irraanis qophii dambalii keessummaa qabanne dhiyaanneerra. muummeffannaan sagantaa keenyaa immoo dhimma imaammata barnootaa fi aggaammii ammeenyaa yeroo garaagaraatti afaan oromoo fi barattoota oromoo irratti geggeeffamaa turee fi jiru ilaalchifnee hayyuu oromoo tokko qabannee dhiyaanneerra. kan odeeffate Anixiiqii Dhugaasaatii muuziqaa dhimma ce'umsaa kanaan kallattumaan gara sagantichaatti tarkaanfannaa turtiin keessan hagarumaatti nufaana haa ta'u. jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenya katabne dubbisna afaanuma keenya katabne dubbisna abbaa jennee kana. hayyuu afaanii Dr. Alamuu Hayiluu dhimma afaan oromoo irratti yaada keessan akka nuuf qoodaniif afeerraa isiniif goone simattanii sarara bilbila keenyaa irratti waan nu argamtaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan isin galatoonfataa. seensa sagantaa keenyaaf akka nuuf tolutti dhaggeeffattoota keenyaan wal isin barsiisuun jalqabna. Dr. Alamuu Hayiluu eenyu? yeroo ammaatti ammoo eessa hojjetaa jiru? maalis hojjetaa jiru? dhimma afaan oromoo irrattis yoomi eegaltanii akka hojjetaa jirtan nuuf kaasaatii gara gaaffiif deebii keenyaatti seenna. Maqaan koo Alamuu Hayiluu jedhama. Yuunivarsiitii Finfinneetti sadarkaa Asoosheet Piroofeesarii barsiisaadha. amma kan hin jiru muummee afaan Ingilizii keessaa garuu afaan Oromoo kana jalqabumaa kaasee bara 1994 yommuu poolisiin yookiin imaammanni barnootaa kaasee jalqabee afaan Oromoo sadarkaa bi'eetti yommuu kariikulamiin isaa qophaa'u kaasee MS yommuu qophaa'u kaasee PhD sama Wallaggaa Yuunivarsiitiitti yommuu qophaa'u kaasee keessa jira jedhee wayyaadha. Tole egaa ulfaadha Dr. Alamuu mee xinnoo gara boodaattin isin deebisa sadarkaadhuma yuunivarsiitii fi kolleejjii yoo osoo hin ga'in kitaabota barnootaa sadarkaa duraaf sadarkaa lammaffaa kan gulaaltotaa fi qopheessota keessattis maqaa keessaniin argaa barachaa guddadhe anis mee kitaabota barnootaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa kan kutaa meeqa meeqaafaa keessatti kan isin akka barreessaattis akka gulaalaattis irraa qooda fudhattan isa kana tasumaan osoo dhaggeeffatan. Dhaggeeffattoota keenyaaf tuqxanii dabartanii. Egaa baay'ee gaariidha. Waa'ee afaanii kan walaalee jalqabumaa kaasee yemmuudhuma aabaa caalaatti kaasee amma kitaabni afaan Oromoo qophaa'u jedhu jalqabee yoo yaadatte ta'e akkuma mootummaan dargii kufeen mootummaa ce'umsaatu dhaabbate. Mootummaa ce'umsaa sun yoo yaadatte ta'e murteesseen afaan dhalootaa naannoo kamittiyyuu kuta afurii kaasee akka baratamu kan jedhu kaasee. Achi immoo imaammanni barnootaa immoo yemmuu mirkanaa'u sanaan emmeen baradhan ture yuunivarsiitii Finfinneedhaafi. Yeroo sun immoo yeroo biiroon naannoo naannootti dhaabbate ijoollee yeroo sana fixan ijoollee xinnooshee kariikulamii keessa nu gargaaru jedhaniiti yeroo sana biiroon barnootaa utuma barumsarra jiru kan isaan nu waaman. Achi kaallee egaa imaammanni barnootaa suni yemmuu hojiirra oolu. Yeroo sana beekumsi isin jiru maali isin jiru garuu ijoollee wajjin ture hundumtuu xiqqiidhumaan itti galeetu kitaaba afaan Oromoo kutaa tokkooti amma kutaa saddeetiitti waggaa afur gidduutti akkuma ta'eetu kan inni qophaa'ee hojiirra oole. Ani yeroo sanatti biiroo waggaa lama ture. Hojiirra oole sana immoo waggaa torbamoo saddeet booda
kitaabni kun sunyuu oromummaa uumee gaafa ijoollee mirga ishee kaafattu namichi biiroo barnootaa ture tokko darajjii asfaawudha. Kan rakkoo fidee ijoollee miti kitaaba barnootaati jedhee afaan oromoo sun akkuma diigamu godhe. Egaa edda sanaati yaaliidhuma adda addaatu godhamaa ture amma gaa sadarkaa amma kana keenyarra yoo yaadatta ta'e waggaa lama dura immoo waggaa tokko waktu akkas laagim kan jiru tokko fidani. Laagim kun immoo namoonni hin hubanne malee tartiiba qubee jijjiira otoo hin taane qubeedhuma afaan oromoo jijjiira. Fakkeenyaaf qubeen afaan oromoo qubee dachaa dabalatee kan ergisaa dabalatee 33 qaba ture. Inni sun garuu maal godhaa 57 ol kaasee ijoolleen akkuma afaan oromoo hin barannees ollaaqee gallaaqee dhiyeesse. Yeroo sanas ijoolleen yuunivarsiitii jirru warri barsiisuu maal goona jennee maalimmee yoo fudhatu ta'e afudhatan yoo sirreessu ta'e asirreessan garuu badii dalagame wanta dalagame asirraa'u kan jedhu. Haala kanaan obbolammaadha ni asoosiinne isaan immoo qorxaan hundeessaa jedhanii haala kanaan qorannee kaabineetti dhiyeessine isa booda wanti sun akka hafu ta'e. Eddasii booda immoo lafa dhiyoo booda koree tokko yuunivarsiitii adda addaa irraa barsiisota jiran walitti finnee gaafaan oromoo kan kutaa tokko amma afuritti qopheessinee amma mootummaatti kenninee jirra. Kitaabni kun immoo akka hin taa'e ilaalutti seenaa biyyattii keessattuu haala addaatiin qophaa'e hin maxxansu jedhee yaada gabaabaadhumatti kan of fakkaate seeraan kitaaba afaan barnootaa. Tole egaa ulfaadhaa Dr. Dhiibbaan afaan Oromoo irratti yeroo ammaa gaggeeffamaa jiru kun jalqabuma irraa kaasee akka turedha. Akka nama sinirraa hubadhetti mee yeroo sanatti namtichi itti gaafatamaa biiroo barnootaa ture suni afaan Oromoon barachuun rakkoo fiduusaa fi akka ragaatti waan dhiyeesse qaba. Amma yemmuu teenyee dudduubeedhaan namichi suni oruma abashaa kanaan ergamee afaan nuti kuni. Rakkoo fideeraadha malee afaan sana miti rakkoo kan fide oromummaa kan uume yeroodhuma sana barnoota adda addaa yeroo addaa ijoolleenis egaa weenisi kana qabattee turte. Kitaaba sana keessaa kan fudhame leenci laga jira kan jedhu akka fakkeenyaatti. Leenci duruu banan jiru isaan haalatti toluun jijjiiraniitu kana kan rakkoo uumee jedhaniitu warra ilmaan alagaa fidaniitu in fooyyessinaadhaan kitaaba sana balleessan lafarraati. Amma yoo fuutee ilaalte. Inni jalqaba qophaa'ee inni lammataa baay'ee hedduu si gaddisiisa. Qubeen isa ta'uu maali sana ta'uu haa ta'uudha. Edda kana ta'e booda akka hin taa'e ilaallutti ministeerri barnootaa waan inni murteesse kana booda naannoon Oromiyaa yookiin naannolee biraa kitaaba qopheessuu hin qaban kan jedhamtu ofitti fudhate natti fakkaata. Yemmuu seenaa isaatiin ilaalu. Kanaaf bara 2006 namoota afaan Oromoo beekan. Oromummaan ittiin dhagaan fidaniitu kitaaba akka qophaa'u godhan 2012. Kan 2008 haala adda addaatiin maxxansiifame amma kan sagalli amma 2012 ammoo yoo argite amma kitaabni sun badiidha. Kanumaan iyyuu dhaabanne gargaarsa dhufuun maal godhuun namootuma yeroo sana qopheessan immoo filataniitu laagiin isa jedhu kan ammoo fidan. Kanaaf afaan Oromoo akka inni guddanne akka inni quncaru kan godhanii yoo booddeetti deebinee ilaallee bara 1995 kaasee maayini maamilli barnootaa kun edda ba'ee gale. Kan godhamaa ture maayini afaan Oromoo kun akka inni guddanne akka inni karaan qaban gochaa ture maaliif namni tokko afaan isaa baratte eenyummaa isaa baratte of baraa deema. Isaan immoo dur kan ittiin nama amaleessaa turan. Nama akka foollaan gochaa turan afaan isaanii barsiisuudhaan. Yemmuu afaan kee barsiistu immoo nama barsiistu sanarratti aadaa kee eenyummaa kee maal kee injektii gochaa deemta. Kuni waan haaraa osoo hin taane baruma afaan Oromoo afaan barnootaa haa ta'u jedhu jalqabee badiidhuma isaan dalagaa jirantu amma yoonaa gadi isaanii hin jira. Egaa akkuma isin kaaftanii leenci mana hin galu bosonoo yookaan laguma galaa haa ta'uuti kitaabota barnoota afaan Amaaraa kanaan duraa keessatti. Keessumaa dubbisa keessatti yeroo baay'ee fakkii hamaa Oromoodhaaf kennaniitu fakkii gaarii immoo warra kan isaanii ta'aniif kennaniiti kan isaan dhiyeessan akka fakkeenyaatti Abbabee Bassoo Ballaa Caalaa Cuubee Cabbaxe waan jedhamutu jira addana keessatti caalaan nama walii hin galle caalaan inaafaa ta'uusaa yookaan immoo tariis attutti fakkeessanii ta'uu danda'a. Haa ta'u malees garbuu Abbabeen Bassoo isaa nyaatu kun dachee Oromiyaa irratti kan oomishamu. Mee addana keessatti leenci bosona galaa isa jedhu kana maalitti fakkeessaniiti kan isaan dhiibbaa fide jechuu barbaadan hiikaa akkamii kennaniif jechuu barbaadeen kanumaan immoo wal qabsiiftanii
Silaati kan itti gaafatamummaa kitaaba jijjiiruu fi sirna barnootaa sana illee diriirsuu qabu biiroo barnoota Oromiyaa yookaan Oromiyaadha moo federaala kan aangoo sana qabu. Isa kanas mi'asumaan nu kaasaa maalii fi yeroo sanatti kan kitaaba sana jijjiiree warra federaalaa akka ta'anidha kan isin kaaftan. Egaa jijjiiramuu kitaaba sanaa keessattis immoo qabiyyeen inni jalqaba qabaataa ture fi kan isaan hin jijjiirame sunis garaagarummaa attamii akka qabus mi'asumaan osoo nu kaaftanii dooktar. Gaarii jetteen Abbabee Bassoobannaa Caalaa Cuubee Cabbate kan jedhu kun bara dargiiti. Bara barnoota ga'eessotaa kan jedhudha. Inni amma jechaa jirru kitaaba afaan Oromoo hojiirra kan oole jalqaba bara 1996 maxxanfamee saba'edha. Inni kun yeroo sana yoo yaadatata isaan haalan taaleetti jijjiiran malee yemmuu kitaaba sana qopheessaa turre. Ijoollee of eeggadha siyaasi tokkollee yoo keessa galte jarri kun wanta kana nurraa hambisu jennee ol gorsinee of eeggannoo guddaadhaan hojjetame. Amantee sabanuu baattes yeroo sana kitaabi sunii waan siyaasaa dhiisiitii huuba siyaasaa iyyuu qabu. Yemmuudhuma ijoolleen of biraa deemtu gaaffii kaasuu jalqabde. Ammas ijoolleen gaaffii kaasuu jalqabde immoo isaan immoo gara maalitti geessanii sirayyuu afaanichi akka hin babal'anne waanta barbaadaniif kunoo kitaaba afaan Oromootu kana uumee jedhame. Akka carraa ta'ee yeroo sanaan barnootaa fi biyya bakkeen ture leenci laga jira isa jedhu sana isaan akka aabaawutti walitti qaban. Gara biraan immoo amma herrega keessatti tiriyaangilii yemmuu gootu normaalii ABO'dha. Kanammoo beekaa aabaawo jettan kan jedhutu kaase. Haala kanaan kitaaba sana fuudhaniitu hin fooyyessina jechuudhaan distoortii godhanii geessan. Isa booda ministeerri barnootaa mirga kitaaba qopheessuu kana booda naannoof otoo hin taane ofiisaatti fudhachuu murteesse. Waggaa 8 asii siyaasa biyyattii kana gara mootummaa yuunitarii isa duriitti deebisuu yaalaa turan. Kanaaf mirga biiroo irraa maal fudhatanii kana booda kitaaba qopheessuun sirkan jiruu jedheetu. Ministeerri barnootaa fudhateetu haala biiroon hin beekne haala mootummaan naannoo hin beekne kitaaba qopheessaa ture. Kun immoo yemmuu teessee ilaaltu poolisiidhuma baasanii fi seera mootummaa wajjin wal rukkata ture. Egaa ofiishaalii kan isaan godhan biiroo barnootaa irraa mirga biiroo barnootaa sarbaniitu kitaaba qopheessoo walitti fudhataniitu ageetis afaan Oromoo hojjechaa turanii amma laagin ba'ee beektonni ol ga'anii lakki wanti kun hin ta'uudhanii ofirraa qolatanitti akkas ture. Silaa garuu akkatumaa seera biyya sanaatti kan mirga itti qabu dhimma afaan Oromoo isa ta'u sirna barnootaa naannoodhaa qopheessuu murteessuu kan danda'u mootummaa naannoo Oromiyaati. Exactly education policy maal jedha sitti fakkaate. Primary level bakka tokkottuma amma tokkommaa 4 godhee 5 amma 8 godheetti kanarratti murteessuu kan qabu naannoleedha jedha. Waan hundumaa kan murteessu naannoodha malee ministeera barnootaa wanta gashuun jiru. Poolisiidhuma baasaniitti diigani. Amma laagin irratti kanatti ilaalu. Fonootiks kan yuunivarsiitii waggaa lamaffaatti barreessana fuudhanii gashaniitu ijoolleen akka isheen afaa ishee ni baranne godhu. Kaayyoon isaanii maayinni yoo kanaan barattee ijoolleen akka hin baranne beekamaadha. Kanaaf egaa maaltu ta'e ijoolleen kan isheen barachuu dadhabde wanta laatiiniin barataniiti. Wanta quweeen barataniif wanta ta'ee giizii sadeemuu kan jedhu ture amma. Kiidiin karii kunuunsa jennuudha isaan keessa jira. Yeroo isaan mirga kana irraa mul'anii akka mootummaa naannoo Oromiyaatti yookaan akka biiroo barnoota Oromiyaatti gaafataniiru seeraan dhimmi kun akka naannoo Oromiyaa ilaallatu yookaan akka biiroo barnoota Oromiyaa ilaallatu federaalli kanarratti murteessuu akka hin dandeenye kara mootummaa naannoo Oromiyaa yookaan biiroo barnoota Oromiyaa wanti godhame jira. Egaa wanti godhame hin jiru hundaa'uma akka hubannee ilaallutti biiroo dhuma barnootaatu yeroo sana barreessee mirga isaa dabarseedha. Maaliif? Akkuma siin jedhe silaan baay'een turre waggaa dhuma lama akkas turre isa booda wariinaan baane keessa. Biiroo barnootaa jiniyyuu gara waggaa 20 ol ol quunnamtii hin qabne. Isaanis nu waamanii nuti gara isaa hin dandeenye ture. Amma isammaa kana gaafa laagiin dhufu kuni badii gadhee hubanne. Mee mootummaan naannoo Oromiyaatti kana dhannee hubachiifnee yoo fudhatana fudhatanii yoo dhiisana dhiisanii jennee itti galle malee waggaa 20 ol koo jaraa jennee. Walqunnamni iyyuu hin qabdu. Maaliif yoo itti kana jette yookiin maqaa adda addaa sitti kennu yookiin kana siin jedhu kanaaf hedduu gargar fagaadee turre. Ulfaadhaa gaa Dr. Alamoo aga ammaatti kakaafne seensuma isaati. Haa ta'uuti amma gara ijoo marii keenyaatti dhufna. Sanas ammoo laagim kanarraa jalqabna. Mee laagim kun gabajeedha moo kottoonfeedha? Yoo gabajee ta'e hiikkaa attamii qabaata? Mee isa kana nuuf ibsaa? Kanas. Koreedhumaan keessa jiru yeroo sana wanta kana
horatee dha kan laagin jennee keenye maa irraa jalqaba sitti fakkaate? Amma qubeen afaan Oromoo baacaadhaa irraa jalqaba, inni immoo laadhaa jalqaba. Fidaloota haala isaan ka'anii warra jalqabaa kan fudhanneedha wanti kun gabaabsineeruma kaa'uudhaaf jenne. Maaliif laadhaa jalqabda kan jedhan immoo yemmuu gaafannee qorannu laani afaan Oromoo keessatti baay'attee mul'attii jedha. Garuu yemmuu dhumat maashinii masaan jedhani geenye yemmuu laallu immoo soba. Karaa gara biraa immoo laa yemmuu jalqabnu immoo barreessuudhaafiti salphataa jedhu. Kunis dhara. Maaliif yemmuu dhuma barreessuu waan akkasii kan handiraayitingi barsiisu beezik istirooksiidha kan jedhuudha jalqabda. Malee isaatii waan akkasii nuun jalqabdu. Laagin kan inni godhe tartiiba qubee jijjiiratu hin ta'in tootaalii qubee afaan Oromoo jijjiire akkas ture. Lakkoofsi qubee afaan Oromoo 33 jedheera. Isaan garuu fuudhaniitu beeka ga'anii 57. Amma kan uummanni Oromoo baay'ee hin hubatu. Karaa gara biraa immoo kan inni godhe Oromoo bakka 5tti uume. Kamiseen kitaaba gara biraa qopheesse. Duraan garuu kamiseen kitaabota dura biroon barnootaa qopheesse hin baran. Harariin akkas. Dadawaa fuudhee kan godheetu rest of Oromiyaa immoo iddoo biraatti goone. Amma kaayyoon isaa maayini ijoolleen akka shan hin barannee fi akkasaan tootaalii adda adda ta'an godheeti kan inni dhiyeesse. Akkas waan isaa laage jechuun egaa tartiiba qubee laaqee jijjiiree olii gadi boocee kan godhe jechuudha. Dhugaalumatti guddoo nama gaddisiisa. Gochaan isaanii raawwatan kun dooktar kan afaan Oromoo balleessanitti immoo dabalataan Oromoodhumayyuu bakka shanitti addaan qoodu addaan qoodaniyyuu kan hin dhiibne immoo kitaabayyuu addaan baasanii akka isaan qopheessaniidha. Egaa amma kan isinirraati hubadhetti mee maal irratti hundaa'aniiti kan isaan Oromoodhuma kan immoo bakka shanitti addaan qoodanii kitaaba kana qopheessan? Fakkeenyaa fi yoo lugarratti hundaa'an jenne garaagarummaan lugaa sadarkaa jechaa fi sadarkaan sagalee kanuma afaan kam keessayyuu jiruudha? Fakkeenyaa fi garaagarummaa jechaa inni jennu bukkee iddoo kaanitti bira yookaan cinaa iddoo kaanitti saallameedha. Akkasuma immoo garaagarummaa lugaa sadarkaa sagalee inni jennu immoo keessa keecha eessa eecha hin qabnu hin qannu hin argine hin dhaggine waan kun kanuma afaanonni addunyaa kanarra jiran cuftuu qabaniidha. Sanuugaa afaan Oromoo wanti afaanota kaan irraa adda godhu afaan Oromoo afaan akka dubbatametti barreeffamuudha. Akka immoo Afrikaatti immoo afaan Oromoo jechoota baay'ee qabaatuu fi dubbattoota hedduu qabaatuudhaan iyyuu sadarkaa sadaffaa irra akka jiruudha. Afaan Arabaaf afaan Awusaatti aane qorannoon dhiyeenyatti qoratame waan aaraan yoo jiraate hin beeku isa kanallee kaasuu dandeessu. Meejarri kun maal giddugaleessa godhataniiti kan isaan Oromoodhuma kana bakka shanitti addaan baasanii dabalataanis kitaaba adda adda godhanii qopheessan meesa kanallee osoo nu ibsitanii? Innatti jette sirriidha. Amma yemmuu jalqaba kitaabni qophaa'e perfection iyyuu hin jiru ta'ee amma danda'ametti Oromiyaa yeroo sana godinaalee 12 qaba ture. 12 sana keessaatii namoota fuuneetu kamtu safuudha kan maaliidha akkamitti goonaadha. Gosi tokko amma afaan tokko haasa'ee bakka adda addaa jirutti vaayireeshiniin hin jiraata. Garuu laagin kun isaa ala. Haa ta'u jedhanii dhumati afaan Oromoo irratti badii dhumu hamaa dalagal. Haa fakkeenyaaf kamisee fuudhee dhuma tootaalii musliima godha. Harariin immoo kitaaba sana kan qopheesse dhalootaan Oromoo tun taane nama Harariiti. Dadawaanis akkas. Haa fakkeenyaaf waama nyaataa keessatti ancootee kan jirtu jira. Harar keessatti hin beekamu, kamisee keessatti hin beekamu, kanaafi jedhu. Amantiin illee kitaabni sun akka Oromoo addaan baasu godheera. Garuu poolisii irratti barnoota sekulaariidhaan jedhaan, amantiin alaa jedhaan, laagimi badiidha. Waamu badii qabateeti kan inni ka'e. Egaa kitaabas bakka shanitti baasuuf Oromoos kutaa shanitti addaan qooduudhaaf sababu magaa tokko yookaan isaan hin qabne ta'ee jedhanii dhuma afaan Oromoo balleessuu fi Oromoos immoo addaan qoqqooduudhaaf akka isaan godhan dabalataanis immoo amantiidhaanis immoo addaan qooduudhaaf akka isaan yaalaniidha. Dhimmi amantii immoo kaarikulumii barnootaa keessallee akka hin jirreedha kan isin kaaftanii. Akkasumas jechi kutaa Oromiyaa tokko keessa jiru iddoo kan biraa hin jiru bu'uura jedhuufaa qabatanii akka isaan kana godhaniidha. Haa ta'u maleessa nyaatni aadaa Oromoodha kan Arsii jiru, Wallagga jiru, kan Baalee jiru, Tuulama hin jiru, kan Arargee jiru, Walloo hin jiru. Isa kanammoo ayyuun afaanii yookaan namni afaan Oromoo fi quuqama qabu kitaaba barnootaa sana keessatti bifa giddugaleessa ta'een walitti fidee akka Oromoonni bakka tokko aadaa isa bakka tokko hin jirre akka baru jechi kutaa Oromoo tokko keessa hin jirre kutaa kan biraa keessatti akka baramu godhuudha maleessa sadarkaa kitaaba addaan qoodu tasumayyuu haga'uu hin dandeenyeedha. Tarii muuxannoo kan biraa yoo jiraatetti dabaltanii nuuf kaaftu. Inni ijoo inni guddaan tokko immoo laagin kana keessatti sagalee afaan Oromoo yookaan qubee afaan Oromoo 33 ture fuudhaniitu 57 godhanii jettan
mee attamittiin qubee afaan Oromoo 33 ture gara 57tti guddisuu danda'anii jirri kun kanallee osoo nu ibsitanii Dooktar. Utuun danda'ama ta'e amma gamaa gamanaa fuuteetu Oromoo tokko gootee uumta. Malee inni kun asin jiru sun asin jiru kun asin jettee keessa. 57 kan isaan godhan immoo fonootiksi kan jedhu jira. Sagalee. Ijoollee dhumtiin sagaleedhuma afaan isheetii akkan beennetti dhiyeessu. Kanammoo hin barsiistuyudha. Wanti qubee nuti barreessinu sagalee dubbatamu bakka bu'a. Isa isaanis sagalee dubbatamu sanatti kan isaan barsiisu barbaadan. Kanammoo kan baratu warra Department of Linguistics, Descriptive Linguistics warra jiran malee ijoollee baratan iyyuu miti. Ijoollee kutaa tokko dhiisiitii warrumti yuunivarsiitiyyuu kanaa yoo dhimmilaale malee waan isaan hin baranneedha. Kanaadhaaf tootaaliidhuma akka ijoolleen afaan ishee hin baran. Akka ijoolleen immoo Oromiyaa adda addaa keessa jirtu ol baruu hin dandeenye walitti dhumni Oromoon akka adda adda ta'e godheeti kan hin dhiyeessu. Innaa dookumentii kana hundumaa qorannee nuti kan mootummaa naannoo Oromiyaa laakunoo kanaa ilaalaa jennee kan addaan baafnetti kenne yeroo sanayyuu kana ture. Waa'een poolitiksii kutaa tokkodha. Aga afurii gidduutti barattoonni akka isaan barataniif fiduu kun isa kaan irrayyuu waan baasaati. Maaliifan jedhee poolitiksii yookaan immoo xiinsagaa. Barattoonni sadarkaa lammaffaayyuu hin baratanii barattoota qophaa'inaa yookaan warra pirippaaraatoorii qofatu kutaa 12ffaatti barata. Sunuu fuula tokko qofaarra jira. Innis ammoo poolitiksiin yookaan xiinsagni jechuun maal jechuu akka ta'e qofaadha kan achirra jiru yookaan kan barattoonni baratan. Sadarkaa yuunivarsiitiis ammoo anuu waggaa 2ffaatti kan hin baradhe. Egaa jarri kun maalirraa ka'aniiti xiinsaga yookaan pirootiksiin kun akka inni kutaa tokko aga afuriitti baratamuu fi yaada kana kan isaan kaasuu danda'an addunyaadhumarra bakki barattoonni sadarkaa tokkoffaa yookaan ammoo warri gadi kutaa tokko aga afuriitti baratan kun jiraa waan beektan yoo qabaatan nu kaasaa yoommo hin jiraanne jarri kun sadarkaadhuma olaanaatti iyyuu baratuu fi waan ulfaataa kana maaliif kan isaan gadi buusan laata dooktar? Egaa isin ayyuu afaaniiti yeroo dheeraaf waan kanarratti hojjetaa turtan muuxannoos itti qabdanii mee kanarraas xiqqoo nu ibsaame. Isa dura Early Reading Assessment kan jedhu tokko qorachiisan. Achirratti maal godhuu ijoollee dhumta afaan isheetiin baratte iyyuu qubee addaan baasuu hin dandeenye kan jedhu lafa kaa'an. Kanaadhaaf immoo fallisa kanaa jedhanii fidan. Garuu haala isaatti qopheessan immoo ijoolleen gonkumaa akka afaan hin baranne kan godhuudha. Isa booda immoo meeqoo miidhaniitu qormaata kennanii kun ijoolleen kan isheen barachuu didde waan qubeedhaan baratte kanaaf gara gi'iiziitti jijjiiramu kan jedhu. Ammallee kanuma farsaadha. Afaan Oromoof kan ta'u gi'iiziidha qubee miti jedhu. Amma kaayyoon isaanii inni guddaan tarsiimoo adda addaadhaan gargaaramanii afaan Oromoo qubeedhaan akka gargaaramu dhiisuudha. Isa kana qabataniiti kan isaan ka'an. Malee wallaalanii miti akka ijoolleen achitti wanta fonootiksii kanas hin barannes beeku. Lammata immoo haalli kitaabni sun itti qophaa'e kitaaba sanatti kan barsiisuu danda'u barsiisaa leenjii fudhate. Fakkeenyaaf maatiin akka ittiin ijoollee isaa barsiisuu hin danda'u, barsiisaa leenjii fudhanne ittiin barsiisuu hin danda'u, ijoolleen ittiin barachuu ofii isheetiin dandeessu amma jabana kana immoo saayinsii isaa jiru self access material kan jedhudha. Kanaadhaaf tootaalii ijoolleen akkuma isheen hin baranneedha kan isaan kaayyeffatanii yeroo sana kan ka'an. Badiidhuma afaan Oromoo irratti dalagamuudhaan badii oliiti wanti sun. Tole egaa warraa bulaa Dooktar Alamuu marii keenya gammaa keessatti jalqabuma yeroo kitaabni barnootaa qubee afaan Oromoon qophaa'uu jalqabe irraa kaasee afaanicha bal'eessuudhaaf shirri garaagaraa akka gaggeeffamaa ture. Ammas shirri kun bifa biraan itti fufee jira. Egaa kana isinis quba qabdu seensa marii keenyaa kana keessattis ammoo tuqnee dabarre torbee darbe keessaa gareen ministeera barnootaan hundeeffame tokko dhimma qulqullina barnootaa irratti qorannoo geggeessee bu'aa qorannoo isaatiis ammoo barsiiftota yuunivarsiitii impaayira Itoophiyaa keessatti barsiisan garaagaraa fi hayyootan dhimmi sun ilaallatu walitti qabuudhaan bu'aa qorannoo isaa dhiyeessee akka turedha kan quba qabnu. Haa ta'u malee qorattoonni sun bu'aa qorannoo isaanii jedhanii kan isaan dhiyeessan keessaa dhimma afaan Oromoo fi afaan Amaaraa irratti mormii guddaan waltajjii irraa akka mudateedha kan dhaga'ame. Innis maali? Kanaan dura afaan Oromoo barattoonni Oromoodhaa kutaa tokko aga 8tti ittiin barataa akka turan amma immoo gadi bu'ee kutaa tokko aga 6 qofatti akka ta'u. Gama afaan Amaaraan ammoo barattoonni Oromoodhaa dur kutaa 5 kaasanii kan afaan Amaaraa akka gosa barnootaa tokkotti fudhataa turan
kana booda immoo kutaa tokkorraa jalqabanii akka isaan ittiin baratan godhaniiti kan waltajjii sanarratti dhiyeessan. Akka dhageenyetti sanaan walqabateeti gaa mormiin ayyoottan Oromoo warra quuqama afaanichaaf sabichaa qabaniin kan waltajjii sanarratti ka'e. Meegaa isin ayyoottan Oromoo kanaan dura gufuulee afaan Oromoo mudataa turan qolataa turtaniidha. Kitaabota afaan Oromoo barreessuu keessattis ammoo warra shoora guddaa taphataa ture keessaa Dr. Alamuun nama tokko. Mee afaan Oromoo dur kan barattoonni kutaa tokko aga 8tti ittiin baratan sana gadi deebisanii kutaa tokko aga 6tti godhuun kun maaliif barbaachise? Tokko aga 8tti ittiin baratuun dhiibbaa maalii qabaate qulqullina barnootaa irratti? Itti dabalee immoo afaan Amaaraa dur kutaa 5ffaadha kaanii kan barattoonni ittiin baratan amma maaliif kutaa 1ffaa irraa jalqabsiisuun barbaachise? Qulqullina barnootaa irratti bu'aa maalii qaba barattoota Oromoo fi afaan Amaaraa barachuun kun? Meesa kanarratti yaada keessannu qoodaa amma immoo gara kanatti deebina Dr. Alamu. Yommuu jalqaba kariikulamiin afaan Oromoo BA'dhaan Jimmaa Yuunivarsiitii fi Haramaayyaatti jalqabu jedhe warra kariikulamii isaan dizaayinii godhe keessaan asiin jedheera. Yuunivarsiitii Finfinneettis yommuu banamu keessa jirra jedheera. Kan nuti xinnoo addaan fagaannee biiroo barnootaa wajjin olitti sinnee hojjechuudha. Maaliidhaaf oliigaluu hin dandeessu afaan tokko haasa'uu hin dandeessu. Isa kana. Amma yemmuu laagin kun dhufummoo horri keenyee ilaallee horruma yeroo sana biiroo barnootaa turee kana hojiirra oofsheetti maala gooluu kan jedhuudha olii bilbilee. Amma kana feesbuukiidhaan waan gara biraadhaanis olii yoo yaada hirree waa maxxansiine waan fiduu qabu. Maaliif dhannee hin haasofnu jenneetu namoota tokko tokko yuunivarsiitii Finfinnee keessa warra jiran yaada gaggaafanneetu kanaan dhannee gaafanne. Yeroo sana namoonni nuti afanis jiru qilleentoo dhaquu barbaaddoo kana gochuu barbaaddoo jedhan garuu kan si dhibu karaa dhuma adda addaa dhannee boolammaa bira geenyeenaan isaan guyyaa lama gidduutti nu beellamanii sa'aatii sadii ol taa'anii nu dhaggeeffatan nuti simbira kan dhufne nu baraa jechuun taayitaa nu kennaa jechuun badii akkasii dalagamaa jira kun immoo badii fida Oromiyaa keessatti mee haala kana ilaalaa jenne. Isaanis gaarii dhalaniitu isa booda maaliif biiroo barnootaa wajjin ol taatanii qorattanii akka murtoo nuu ta'uu fi nuun dhiyeessitanii jedhan. Haa ta'u jennee wanta kana yeroo fudhannee garuma ajjeen sadan tokko fudhanneera qorannaa dhumasaa kana keessa bu'aa bahiin adda addaa yoo jiraate iyyuu gara fuula dhibbaaf wayii qopheessinee kaabinee isaaniitti dhiyeessine. Kaabineen isaanii kun badiidha kun jenosaayidii dhalanii waan kun haa dhaabbatu kan jedhu isaantu murteesse yeroo sana badii laagin kana hubatanii jechuudha. Egaan jarri kun jalqabuma yeroo afaan Oromoo afaan barreeffamaa ta'ee fi kitaabni barnoota afaan Oromoos qubee afaan Oromoon qophaa'uu jalqabe irraa kaasanii sababoota garaagaraa uumaniiti kan isaan kitaaba afaan Oromoo jijjiiraa irraan ga'anii. Meegaa inni sun akkuma jirutti ta'ee inni ammaa kunoo jechuun koo kan afaan Oromoo duraan barattoonni Oromoodhaa kutaa tokko aga 8tti ittiin barataa turanii amma immoo kutaa tokko aga 6tti haa ta'uu afaan Amaaraa immoo tokkorraa kaasanii ittiin abaratanii kan isaan jedhan kuni maali sababni isaan dhiyeessan barbaachisummaan isaa maalii jedhume dooktar? Inni kuni karoora isaan waggaa 8 dura baafataniidha. Maayilii kitaaba qopheessuu ministeera barnootaatti fudhatan. Inni ammaa kun laagin verzhinii tokko ture akkan taa'ee ilaalutti. Kun amma miti waggaa 8 dura moo waggaa 4 dura kan isaan jalqabaniidha. Yommuu isaan jalqabanii yommuu isaan maal goonis hunduma isaa beekna. Kan isaan jechaa jiranii. Isumaa afaan Oromoo barachuutu badii uumeedha. Amma fakkeenyaaf yeroo dhuma imaammatti barnootaa hojiirra oolu sana yoo yaadatta ta'e jalqaba yommuu mootummaan cimsaa dhufee afaan naannoo kutaa 4 jedhan. Yommuu imaammatti barnootaa immoo ragga'ee jedhu immoo maal kaasanii gama ministeera barnootaatiin afaan Oromoo gadi bu'ee gata kutaa 3 kennamuu kan jedhu kaasan. Waan isaan kaasan immoo waan amansiisu miti. The elder is the better jedhu. Kanaaf yeroo sana kanatti dhiyaate tokkommaa mee yeroo mootummaa ce'umsaa kutaa 4 kaasa amma immoo ministeerri barnootaa immoo 3 kaasa jedhu mee kana qoradhu jedhamee kanatti dhufe kanatti kenname assaayimentiin tokko. Taa'ee ilaalee namni kamiyyuu afaan 2ffaa kan inni baratu waa 2. 1ffaa yoo hojiitti ittiin argadha jette hin baratta. Kana litireecharii maal jedhaa? Instrumental motivation jedha. Tokkommoo uummata afaan san haasa'u keessa waliigaleen. Integireetii godhee isaa ajjiin jiraadha yoo jette utuu ittiin dhaqin afaan kana baratta. Inni kun immoo integireetii motiveeshinii jedhama.
yeroo mafuutee laaltu amma ijoollee nuti afaan amaaraa barattu hin qabnu afaan ijoollee oromoo amma fakkeenyaaf oromiyaa keessatti yoo fudhatte taatee afaan hojii afaan oromooti hojiitti ergachuun oromiyaa kana keessa yemmuu dhuma teessee laaltu immoo ijoollee oromootu asii ka'ee hordoo biraa dhaqeessetti ni godha otoo hin taane warra biraatu dhufa karaa integireetiif hin jiru haa ta'u iyyuu malee afaan amaaraa akka baratamu gaan godhe because of past historical scenarios kanu political decisionidha kan jedhu kanaaf afaan amaaraa ijoolleen kutaa shanii kaatee barattu kan jedhu kanaan murtaa'ee ture isuma sana fudhatanii dhufan malee ammas waan haaraa miti kan isaan gochaa jiran. Egaa mee waan ta'aa jiru kun dhiibbaa akkamii qabaatuu danda'a afaan oromoo irratti isinoo akka hayyootaatti akka qorattootaatti attam ta'uu qabaa jettu mee kanarratti. Amma immoo as a pretext sababa sobaa kan isaan fidanii ijoolleen afaan ingiliffaa dubbachuu dadhabdee jedhanii tokko lammata immoo kan isaan waggaa afur akkas jalqabanii kan isaan afarsaa turan immoo ijoolleen oromiyaa keessaa federaala keessa galtee waan isheen hojjechuu dadhabdeef afaan amaaraa waan tan beennee fi kan jedhu. Pretextiidha sababaan kaa'an malee amma ijoolleen kan afaan isheetiin barachuu hin dandeenye akka isaan jedhan yoo ingiliffaan barattee kan jedhus gaaffiidha. Gara biraa immoo mayoo fudhattee kutaa sagalii kaasee ijoolleen ingiliffaan baratti kitaabni afaan ingiliffaatiin qophaa'e garuu barsiisaan afaan ingiliffaan barsiisu hin jiru. Horuma sadarkaa lammaffaattu isa kana immoo eegamu gadi buuxattamitti torbaa amma saddeetitti immoo afaan ingiliffaan baratta jedhu inni kun gaaffii gara biraadha. Karaa gara biraa yommuu teessee ilaaltu immoo afaan amaaraaf afaan orra tigiree kun saayinsiif ta'uu dideera. Amma fakkeenyaaf afaan oromoo. Bishaan isa jedhu kun HO2 yoo jettee rakkoon qabu laatiindhaan keessa waanta ta'eef giiziin kaa'uu dadhaban torbaa saddeet immoo akka fiiziis keemistirii siimboolii adda addaati. Kanaaf isaan waanta afaan isaanii gochuu dadhabeef afaan oromoos gada deebi'uu jedhu malee dhuguma ijoolleen afaan oromoon baratteef waanta baratamuu qabu hin baranne jechuuniti. Egaa madii godhame irratti illee nuunis na seerre waanta ol beennuuf. Ilmaan oromoo achirratti galan garuu baay'ee mormaniiru wanti kun kee deebee ilaalamu kan jedhus ka'eera natti fakkaata gaa kan odeeffannoo tokko tokko qabutti. Karaa gara biraa waa'een afaan oromoo maaltaa istiraakcheriin kun attamtaa kan jedhu warri isaan ragaa akka funaanan yookiin immoo daataa akka kolleektii godhanne nutti malitti waa'een akkasiyyuu kaafne dhimma namoota haasofsiinne wajjin iyyuu hin haasofne namoonni sadii. Kun galuu qabu jedhanii qofaa isaanii taa'aniitu barreessanii kan jedhudha. Isa kana gaa'inaan sila hiidin kariikulam kan jedhu badii akkasiiti kan isaa yaadaa jiran. Walumaa gala wanti isaan amma qorannoo goone jedhanii bu'aa qorannoo isaanii immoo kan isaan hayyootaaf dhiyeessan sun kan beektota Oromoo hayyootan Oromoo hirmaachise osoo hin ta'in waanuma dhoksaa duubaa qabuuf namoota isaan filatanii qopheessaniidha jechuudha. Oromoo gashaniiru garuu Oromoon sun Oromoo akkamiiti kan jedhudha gaaffiin jiru. Qorannaa kana keessa saabjekt eeriyaadha iyyuu namoota gashuu turan fakkeenyaaf kan afaan ilaalu kan herrega ilaalu gosoota barnoota adda addaa agarsiisa isaan garuu kan isaan jedhan isa durdur jeneraal kariikulam bara 1925 dura ture isa xibaaru ta'anii egaa ilmaan oromoos gaafa keessa jira jarreen kana ajjiin isa attamitti kana gootan kan jedhu informaalii wal lolaa turre tanii gaa waama wal qabatee horii kana ajjiin kan galanii hojjetanis jiru hin beennu. Tole gaa ulfaadha dooktar maaltu malaa oromoon maal godhuu qabaa barattoonni maal godhuu qabu hayyoonni maal godhuu qabu waan kana bakkatti tiksiisa jedhu gara dhumaatti itti dhufna mee amma immoo waanuma afaan oromoo fi qulqullina barnootaa naannoo oromiyaa keessa jirurraati waa kaafnee dubbanna innis maali akka mootummaattis mootummaan naannoo oromiyaa isa ta'uu akkuma federaalaattis rakkoon qulqullina barnootaa jira isa kanammoo rakkoo barattootarraa keetuu hin ta'in akkaataa isaan itti barsiiftoota leenjisanii fi adeemsa siyaasa isaaniif akka tolutti waan isaan tumatanirraa kan ka'e fakkaata. Fakkeenyaaf mana barnootaa sadarkaa lammaffaa isa ta'u sadarkaa tokkoffaa keessatti barsiiftoota ani beeku kanaan dura barsiisaa turaniif anis ergan baradhee ba'eeti warra distaansii baratanii of guddisuudhaaf deemanii kan hin barsiisee argetu jira. Barsiiftoonni kutaalee qonyaa garaagaraa keessa jiran yeroo baay'ee barsiiftoota afaan oromooti. Dippiloomaa baratu kolleejjii dhuunfaa irraa jarri kun garuu afaan oromoo barsiisu ofiisaaniif iyyuu maqaa isaanii qajeellootti irra barsiisu hin beennetu jira. Isa kanarratti mee biiroon barnootaa bifa kamiin kan inni barsiiftoota kana leenjisee gara barattootaatti bobbaasu itti dabalee immoo daree dhuunfaa isa jedhamu kana keessatti namni hundumtuu waan hunda walqixxee hin hubatu dareen dhuunfaa kun immoo kutaa tokko aga furutti barsiisaa tokkotu barsiisa barsiisaan kun gaaka ga'umsa hin qabne taanaan barataa
Shantama yookaan jaatama fuudhee dhaqeetu aga kutaa afuritti geessee ajjeesee deebi'aa kabiraa moodufe teellaatti bahee fudhata. Maddi rakkoodhaa yoo qulqullinni barnootaa jiraatetti dabalee immoo dhiibbaan afaan Oromoo irras yoo jiraate gama kanaan waan jiru natti fakkaata. Isa kana furuumoo yeroo yerootti silaati waan hin fakkaanne fidanii ittiin uummatas barattootas burjaajessuutu furmaata. Mee kanarraa dubbannu? Dhugaa jettema qulqullina barnootaa gadi bu'u dhiisee amma awwaalameera. Kanaaf immoo kan sababa ta'u siistamiin wajjiruu fi imaammata barnootaa sana. Amma fakkeenya gaarii kaasne ta'a. Self contained jedhu garee dhuunfaa kana yeroodhuma sanayyuu hojiirran ooluu jedhamaa turre ittimaa turre kun immoo durumaan nu yaalamee kan kufeedha. Lafa barsiisaan cimaa ta'etti ijoolleen hin baate. Lafa barsiisaan dhibaa ta'etti dandeettii hin qabnetti immoo hin kuufti. Kuniin hojjetamuu jedhamee himameera. Gara biraa immoo yemmuudhuma fedhii siyaasaa fi waliinis keessa makameera. Amma fakkeenyaaf tokkoof shaniin akka qotiyyoo holitti dhuuni haala kanaan ijoolleen hin barattu. Maalii achi keessaa nama cimaa jira assaayimentii kan hojjetu isaa kanaafi warri kaan immoo hojjechuuf hin qabu. Sadaffaa immoo pilaazimaa fidaniiru. Pilaazimaan biyya lafaarraa yoo fudhatte yoo mali ture jedhu sun ilaalte meediyaan barsiisaa bakka hin bu'u. Barsiisaa deeggara malee. Isa kanas biizinasiidhaan kee galaniitu ijoolleen tootaalii akka hin baranne godhaniiru. Yoo dhuguma qulqullina barnootaa guddatu eegamu jenne waalaman yeroo baay'ee itti maatudha. Tokkoffaayi. Kitaaba ijoolleen ittiin barachuu dandeessu kitaaba qulqullina qabu qopheessu. Lammata immoo barsiisaa ga'umsa qaban dandeettii qaban shiltee leenjii akkamitti kitaaba sana hojiirra oolsha kan jedhu leenjisuudhaa kan jedhu yeroo baay'ee kennaafii ture. Amma akkan taa ilaalu isa tokkoof shanii biiroon barnootaa hambiseera fakkaata haaluma daddaan. Kitaaba jijjiiruu immoo afaan Oromoo wajjin jalqabneerra amma tokkomma furii finneerraa jenneera. Amma afaan sana kan silasitti metti ijoolleen akkamittiin afaan ishee baratti kan jedhuudha. Saayinsii dhuma jabanaa ajjiin kuphe. Kanaafi maal itti maature yemmuu achi kitaaba jijjiirtu moo achi immoo maal gochuun sirreera leenjii barsiisaa jijjiiru sirreera. Kitaaba sana barsiisaan sun beeku qaba dandeettii isaa qabuu irraa akkamittiin barsiisa kan jedhu immoo qaba. Amma yoo fudhatte biyyattii kana keessa leenjiin barsiisaa tokko iyyuu hin jiru. Moojuul isaa fuudhee ilaaluun dandeessa. Waan barsiisaan kolleejii waggaa lama sadii afur fixuufi kariikulamii mana barnootaa ajjiin iyyuu waliin argu. Kanaafi kufaatiidhuma kan fide iyyuu maalni siistamiidhuma sana. Siistamiin kun jijjiiramu taanaan tokko shan jettee maal jettee waan fidu hin jiru. Amma yoo hojjetuu qabu ta'ee kanarratti akka hojjetu qaban nama danda'ametti itti maa jirra gaa. Hin fudhatanii hin beeknusa. Tole ulfaadhaa maddi rakkoodhaan karaa leenjii barsiiftootaa fi barsiiftoota ga'umsa qaban oomishanii baasuu irratti dhibee guddaan akka jiru kanuma isin amma kaaftaniidha. Kabiraan ammoo barsiiftoonni yoo akkuma isaan of hin tattaafatanii of hin barsiifneef yeroo gaa qabaatanii akka isaan qophaa'anii dhaqan hin barsiifne kataasise keessaa tokko dhiyeenya kana CPD jedhanii waan isaan fidanidha jedhaniitu gaba garaagaraatiin dubbatu barsiiftoonnis yeroo garaagaraatti hin kaasu. Mee CPD sana yoo quba qabaattan bu'aa inni buusu maali? Maaliif immoo kan wanti hin barbaachifne kun barsiiftootatti itti gadi bu'ee akka barsiisaan koo uummatu taasise? Qabxii gaarii kaaftee kontiinees piroofeeshinaal diivelopmenti keessa jedhan kana jarri waan beekan natti hin fakkaatu. Amma fakkeenyaaf amma namni dhukkuba adda addaa qabuu fi qorichi tokko na jajamu. Fakkeenyaaf afaan akkatti barsiistuuf, herregatti barsiistuuf, ji'oogiraafii akkatti barsiistuuf, keemistirii akkatti barsiistuuf tokko miti. Fakkeenya afaan yoo fudhatte barsiisaan afaan barsiisu kontiinees piroofeeshinaal diivelopmentii attamii barbaadaa kan jedhu addaan baasayyiin iyyuu lafan keenya jarri kun. CPD ni jennu kun fakkeenyaaf dandeettii barreessuu yemmuu barsiisu, dandeettii dubbisuu yemmuu barsiisu, dandeettii dhaggeeffachuu jechoota yemmuu barsiisu maal goota kan jedhu waan addaan baasetti agarsiisu iyyuu hin qabu. Yemmuu dhufa teessee ilaaltu akkasuma jedhu CPD jedhu gareedhaan hojjechuu jedhu waama waliin argina. Kanaaf maqaadhuma isaa jira malee inni iyyuu hin jiru. Amma litireecharii isaa fudhatte barsiisota afaan barsiisanii fi kontiinis piroofeeshinaal diivelopmentii kun kan lafa kaa'u jira. Garuu isa litireecharii jedhu saayinsii jedhu wajjin achi ni waliin argu. Karaa gara biraa kan isaan fidanii ofuma waan danda'anii haasa'anii isa barataa giddugaleessa godhatisa jedhanii tokko shaniin walitti dhansilasitti meera. Barataa giddugaleessa godhatichuun tokko shaniin walitti dhuutuun taane. Yoo hin danda'ama taate jalqabuma kaafteetu barataan sun dandeettii itti qabaa waaqayyo kan kenneefi kanammoo attamittiin immoo guddisuu jaddeessa jettee barataa tokko tokkoon hojjettee fiixaan baasudha. Biyya kana keessaati warrumti televizyiinii irra ba'anii dubbataniyyuu waan beekan natti hin fakkaatu. Maqaadhuma isaa jira malee inni CPD jettu kunis piraaktikaalii saabjeekt eeriyaa ajjiin ol qabatee barsiisaa haala sanaan piroofeeshinii isaa akka inni fooyyessatu godhee waanta lafa kaa'e tokkollee hin qabu. Hundumaaf waama tokko walitti qabee lafa kaa'a.
Tole ulfaadha kabraan immoo Oromiyaadhuma keessatti akkuma naannoo Amaaraatti kutaa tokko kaasanii afaan Amaaraan warra baratantu jira. Gosa barnootaa hundayyuu jechuun inni kun maalirraa ka'eeti? Attamittiin ta'uu danda'e laata isa kana maal quba qabdu? Wanti kun jalqabumaa kaasee yoo ilaalte taate afaan dhalootaan kan baratamu jedhu akkuma ergaatti UNESCO kan lafa kaa'aa jira. Afaan isaanii barachuun rakkoon qabu ture warra baara garuu kan rakkoo qabu badiin ta'ee akkuma Oromiyaa kee jiraniif warra kaanii afaan isaaniif akka barataniif mirgi eegame ijoollee Oromoo naannoo gara biraa keessa jiraniif mirgi eegame. Amma fakkeenyaaf Beenishaangul yoo fudhattee ilaalte Matakkal naannoo Baambasii Maa'o Koomoo kana kan yoo fudhatte ijoolleen hedduun afaan Oromooti garuu afaan isaanii akka baratamuun hin goone. Kuni akkasirraa yaaliin godhameera. Fakkeenyaaf dhiyoo kanallee yemmuu kitaabni qophaa'e kamiseedhaas Beenishaanguliif Harariis hundumtuu dhufee Oromoo hundumtuu jirtu kitaaba tokkotti gargaaramuu qaba kan jedhuudha kan jedhuun fudhatanii barsiisonni Beenishaanguliis dhufanii Ambootti leenjii akka fudhatanii dhagaa informeeshiniin qabu. Tole egaa ulfaadha Dr. Alamu gara CPD kanatti itti deebiname dursaa waa'ee afaan Oromoo kana xumurraa dhimma qulqullina barnootaa immoo ilaalchisee barattoonni Oromoodhaa afaan Oromoon baratuu isaaniin dhiibbaan afaan Oromoon barachuun isaanii qulqullina barnootaa eeguu irratti dhiibbaa tokkollee akka hin qabne qarayyuu kaafnee dabarreerra. Haa ta'u maleessa qulqullina barnootaa irratti dhibdee guddaa akka ta'e tokko barsiiftonni ga'umsa qaban leenjifamanii yookaan oomishamanii ba'uu dhabuu isaaniiti. Inni biroon ammoo qabxiin kaafnee dabarre ijoolleen saba bira Oromiyaa keessa jiraatanii afaan isaaniin baratuun rakkoo akka hin taanee fi dhibee guddaa kan ta'e barattoonni Oromoodhaa kan naannoo biraa keessa jiraatan afaan Oromoon akka isaan hin baranne taasifamuu isaaniiti kan isin kaaftanii. Egaa barattoonni saba biraa Oromiyaa keessa jiran warri afaan Amaaraan baratan kun fakkeenyaaf magaalota akka Adaamaa fa'aa keessatti bara 2005 yeroo filannoon gaggeeffame sana magaalaa Adaamaa keessatti kan mo'ate qinijjitii kanaaf iyyuu kana booda afaan Oromoon hin barannu jedhanii hiriira ba'aa turanii jeequmsa garaagaraas kaasaa turan. Yeroo isaan jeequmsa kana kaasanitti ammoo gama biraatiin barsiiftota afaan Oromoo barsiisan irratti ammoo dhiibbaan gama garaagaraan gaggeeffamaa ture. Egaa yeroo barsiiftota Oromoo irratti dhiibbaan gaggeeffamu yeroo warri kaan ammoo afaan Oromoo hin barannu jedhanii hiriira ba'anii dhiibbaa hin qabaatu waan kun afaan Oromoo irratti akkasumas qulqullina barnootaa irratti. Dabalataan ammoo gara fuula duraatti ijoolleen Oromoo naannoo bukka biraa keessa jiraatanii afaan Oromoon barachuu akka isaan eegalanidha kan isin kaaftan. Haa ta'u malee innumti jedhame kun amala jarri kun qabanirraa yookaan waan irra dubbatan jarri kun boriin dubbatan kan biraa dubbatu waan ta'eef. Kunu hojiitti hiikama jechuu ni dandeenya. Meesa kanarrattis yaada keessan nuuf qodaati. Itti fufuudhaan immoo gara CPD kanatti deebina. Ijoolleen akka isheen afaan ishee hin baranne barsiisaanis akka afaan Oromoon barsiifneef koo yaaliin hin godhamne jiru. Amma fakkeenyaaf ijoolleen maasii godha barattee jedhanii ijoollee dhumti ishee akka isheen hin baranne dhiibbaan adda addaa ture. Keessatti lafa afaan Amaaraa babal'inaan dudubbatamutti. Gara biraa ammoo barsiisaa dhumti iyyuu akka afaan kanan barsiifne iyyuu godhamaa ture. Baay'ee warra afaan Oromoo barsiisan iyyuu ati xiqqoodha ati abaa'oodha dhalii hidhamamaa ture. Kun immoo waan dhoksaa qabu hin jiru. Kun jechuun maachuudha afaan dhumti kun akka hin baratamne ijoolleen akka afaan ishee jibbitu barsiisaanis jiilee akka isaan hin barsiifne gochuun dhiibbaa adda addaati baay'ee inni kun. Istiraateejii adda addaa kan isaan bal'inaa itti gargaaramaa turanidha. Inni dhumaan waa'ee gara Beenishaangul jette kanadha. Achi dhufanii kitaaba qopheessuu keessattis egaa qooda akka fudhatan godhameera barsiisaan leenjii godhameera. Egaa kana booda Oromiyaa dhuma keessatti afaan Oromoon kan kennamu kitaaba tokkotti gargaaramu jedhamee yaadama. Egaa kitaabni kun gaafa inni maxxanfamee bahu hojiirra ni oola jedhee yaadagaa. Wanta gidduun dhufu immoo hin beenu dubbiin biyya kanaa rakkisaadha. Tole egaa dhugaa namatti ulfaadha Dr. Alamu. Egaa amma maaltu ta'uu qabaa attamittiin furamaa isa jedhuudha. Rakkoon Matakkalii fi bakka garaagaraa Beenishaangul keessa jiru Oromoon mataa ture kun bubbuleera. Egaa amma yookuma jedhan kana hojiitti kan immoo hin beekne. Mootiin tuutaatu gaafan bishaan kana gamatti na awwaalinaa garba ciisaa gamatti na geessaa jennaan tolee si awwaalaa tumti nurraan du'in jedhan antarkeen inni bulchu. Naan akkasin geessanii nan awwaalle beekaa. Gaafuman du'u akkasillee jedhee ture jedhaa dubbadhaa jedheen jedhe malee jedhe mootiin antuudhaa jedhanii. Ba'ee sama baaksa keejjii waan itti fidde amma afaan Oromoo naannoo gara biraa keessa baratamu kan jedhu
gaafin uummataati malee jaallatanii mootummaan taa'etti yaadee waan fides natti hin fakkaatan. Kana booda namni wanta booddeetti deebi'an natti hin fakkaatu. Garuma gaa ulfaadhaa ammii amma immoo waa'ee afaanii asuma irratti dhaabneetu rakkoo qulqullina barnootaa mudataa jiru ilaalchisuudhaan kan dhibee guddaa ta'e tokko CPD akka ta'edha. CPD'n kunis ammoo dhiibbaan barsiiftota irratti geggeesse keessaa qabxiilee muraasa kaaftanii dabartanii meegaa qabxiilee isin hin kaafne keessaan muraasa tuqaan immoo fakkeenyaaf CPD kana keessatti barsiiftonni hojii isaanii dhiisanii waan isaanii ilaallan hojjetuufaatu mul'ata. Yeroo hundumaa daree yeroo seenan osoodhuma barsiisaa abbaa daree hin ta'in maqaa yaamuu akkasumas silaa barsiisaan barataa madaaluu kan qabu barataadhaaf mirgi isaan malla kenname barataan akka barsiisaa madaalu taasifamu inni biroon ammoo barataan qabxiin hin qabne barsiisaan barataaf akka kennu dirqisiifamu inni kunis kan inni ta'e barsiisaan tokko kan inni madaalamuuf sadarkaa guddinaas kan inni ittiin argatu qabxii barattootaa guddisuudha. Kanaafis gaa barsiisaan dirqameetu qabxii barattoonni hin qabne akka kennuuf ta'aa ture. Silaa dhugaansaa barsiisaan akka barsiisaatti barataadhaaf qabxii hin barbaachifne yookaan waan barataan hin qabne sana kennuu fi osoo hin taane barsiisaan barataa sana barsiisee waan inni beekuu qabu barsiisuu ture. Meegaa qabxiilee sila kaasaa ooltanitti dabalataan qabxiileen amma kaase kun CPD kana keessatti dhiibbaa attamiiti kan inni qulqullina barnootaa irratti qabaatuu danda'u? Rakkoo kana furuufis maaltu ta'uu qabaa isa jedhu irrattis yaada keessan cuunfitanii osoo nuuf kaaftanii Dr. Alamuu. Barsiisaa qabxii dabaluu natti jette barsiisaan tokko ijoollee gargaaruu turre jira malee qabxii dabaluu irra hin jiru. Amma fakkeenyaaf isaa tokkoof shaniin olitti dhan sanaa ijoolleen utuma baratanii fittiin amma parsantii 75 gareedhaan hojjettaa jiru. Garee sana keessaa immoo nama tokkotu hojjeta. Inni nuti jettu immoo ijoollee dhumtuu akka waa hin dubbanne maal godhaa qabxii dabalii jedha. Barsiisaa kan isaan badhaasanii eenyutu qabxii gaariidhaan ijoollee dabarse jedhaniiti. Isa kana gaa qabxii dabaluun kufaatii barnootaa kan fide iyyuu kana. Tokko immoo kan isaan godhan barsiisaa koo ijoolleen akkatti gobbiyyuu godhaniiru. Siistemii dhumatu qulqullinni barnootaa akka kufu godheennan silas hin jedhe kana. Barsiisaan hojiidhuma isaa yoo hojjechuu hin dandeenye. Ijoolleen yoo mana barumsaa oolte dhaqii fidii jedhuun dhaqii gibira funaanii jedhuun. Kana gaa siistemii adda addaatiin ijoolleen dhumta akka isheen hin baran afaan Oromoo hin taane baruu masakaa irraa yoo akka isaan fagaatan kan godha. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii kan dhufan amantees amanuu baattees ijoolleen maqaa isaanii sirriitti hin barreessine hedduutu jira. Attamitti qulqullina fidaa kan jettu baay'ee rakkisaadha. Hedduu nama yaaddessa. Rakkoonni guddaan imaammatu barnootaa sana. Yemmuudhuma teessee ilaaltu yemmuudhuma sarvee gootu amma barataan barumsa jibbaniiru amantees amanuu baattees. Kitaaba gaarii qopheessi leenjii barsiisaa gaarii qopheessi salphaadha. Kitaaba qopheessuu salphaadha. Pirogiraamii tokko dizaayinii gochuun gaaraadha. Garuu sammuu ijoollee kana sammuu uummataa kana attamitti jijjiirtee wanta bade kana deebistee iddootti deebiste inni jedhu baay'ee gaaffii guddaadha. Haa fakkeenyaaf dur yemmuu 11 istiriimii filattu ijoolleen baay'ee gara neechuraal saayinsii hidhatte. Amma jagaruma kana ijoolleen maaltu na rakkiseettee garuma sooshaal saayinsii yoo filatte jabana kana amma infoormeeshinii qabutti. Dhuguma inni guddaan maal goonaa qulqulleessa miti jirraa maal goonaa kan jedhu rakkisaa ta'a. Siistemii dhuma jijjiirtee sammuu namaa akkamitti jijjiirra isa jedhutu hedduu na yaaddessa rangama kootiin. Warri poolisii meekers warri jedhaman kun warri uummata baasan yeroo baay'ee waan nama hawwatu waan hojiirra hin oollee baasu. Ammas immoo kanuma. Amma siyaasi keessa galeera. Tokko uummata barnootaa gaasuu ture. Lammata immoo poolisii barnoota keessaati polotikaa baasuu turre ture. Akkuma jettes immoo qulqullina kana eeguudhaafi inni guddaan kwaalitii barsiisaati. Barsiisaan ijoolleedhaan akka ibaaluwekidii ta'u ta'a. Amma ijoolleen kan gaafatamtu keessaati barsiisaan kun ijoolleen kabajaa hojjetu. Barsiisaan ijoolleen kabajaa kan jedhu kun maal jechuudha interpreteeshinii isaanii. Kanaaf barsiisaanis maaltu na dhibee ijoollee fi qabxiin kennaa? Ijoolleenis qabxii gaarii naaf kennitu jedhee dhumatti kana keessa wanni dhumtu bade. Isa kan qulqullina kana ajjeese barsiisaa fuudheetu ijoolleen akka taphattu ijoolleen akka waan barbaadde gootu aangoo barataaf kennaniiru. Barsiisaan bokku cabsatee akkuma inni buluudha kan isaan godhanne. Kanaaf kwaalitii barnootaa eeguu keessatti tokkoffaa imaammata hojiirra oolu baasuu lammata immoo siyaasumti barnoota keessaa bahu qaba. Tole gaa ulfaadha. Isinis gaa barattanii sadarkaa adda addaa keessa baatanitti kan isin amma iddoo amma jirtan kana geessanii Dr. Alamuu
bilchinnumti siyaasaas ata'u beekumsi hawaasummaadhaa kan isin ijoollummaadhaan maatiirraas hawaasa keessaas ollaadhaas qabaataa guddattaniif kanamma ijoolleen ammaa kun qabaataa jirtu waan ol madaaluu isinitti fakkaataa sunuu dhiibbaa hin qabaanne jettanii yaaddu adeemsa ammaa keessatti sunis siyaasa qabaatuu danda'a maaliif barataan baratee akkamitti otoo yuunivarsiitii dhaabaa kolleejjii dhaabaa koobilistoonii hojjetaa inni kaan immoo kan baratiin kan barsiisaa reebaa bee kan maatii arrabsaa bee kan magaalaa jeeqaa bee immoo mootummaadha wajjin hojjeteetu abbaa taayitaatee magaalaa faa yeroo inni itti bulchutu argama innimtu kun dhiibbaa hin qabaanne laata akka ijoolleen barumsa jibbanii hin taasifne. Kun gaaffii maalii qaba? Kun ikkoo beekamaadha kan balleessaaf kan siyaasaa fi siyaasatu balleessa siin jedhu amma kaaffeetta dur yemmuudhuma guddachaa turte maatii keessatti akkati safuu godhattee hangafa kee horasi caalu kabajjuudha. Barsiisaa yoo yaadatta taate dur yemmuu isaan asiin ba'an achiin baata hin kabajja akka abbaa kee maatii kabajjutti achitti kabajja. Kabaja jechuun hangafummaan hin kabajjaa waan isaan godhuuf hin kabajja. Amma ijoolleen akkuma isheen barsiisaa irra taa'aniyyuu. Miila hin dachaafan barsiisaa olitti akka godhuutti siistamiin kun kan inni lafa kaa'e. Siistamiin wasaatu balleessinan jedhu kana. Inni baratee maal ta'ee koobilistoon yemmuu ta'u inni kaan immoo siyaasaanis maaliif jireenya gaarii jiraata kan jedhu sirriinuma jette kunis balleessera. Yeroo tokko baadiyyaa dhanne gara fuulduraatti maal taataa jennee ijoollee gaafa gaafannu amma dur maal jedhu dooktara paayileet injiinarii jedhu miti. Isaan maal jedhan sitti fakkaatu? Kaabinee taa'aa jedhamu mucaa daa'ima. Kana jechuun maayini ijoolleen naannoodhuma ishee guwwanni godhi. Kanaaf inni barate yemmuu hojii dhabee akkas jeedalee waan isaan hojjetu hojii guyyaa yemmuu hojjetu inni baratin immoo gatiidhuma siyaasatti siqeef yemmuu wanni ta'u kanaaf baratee maalluu godhaa kan jedhus baay'ee balleessaa jira. Gara fuulduraatti attam ta'uu qaba hayyoonnis barattoonnis hawaasnis. Walumaa gala akka sabaatti Oromoon maal godhuu qaba isa jedhu kan akka fakkeenyaatti amma naannoon Tigraay naannoon Amaaraa sirni barnootichaa bifuma walfakkaatu yoo qabaatu malee wanta Oromiyaa keetti ta'e kun taa'aa hin jiru. Tigraay keessatti ijoollee isaanii ijoollee jajjabduu raankii keessa jiran fuudhaniitu mana barumsaa dhuunfaa mootummaan qopheesse bifa hosteelaan itti qabanii barsiisu. Isaan kunuu saayinsii warra barataa jiraniidha. Amaaraa keessattis immoo aga sana ta'uu baatus akka Oromiyaa hin taane. Egaa akka Oromootti akka hawaasaatti sabni kun aadaa qaba duudhaa qaba wantoota deddeebi'aa jiran mul'ataa jiran tokko tokko jiru. Wantoota mul'atan kana immoo jabeessuu fi barnootaan yoo hin jabeessine hamaadha jechuudha. Ammas kufaatii kan biraatu nu eeggata. Isa kanarratti attamittiin hojjetamuu qaba waan jedhuuf dhaamsuma waliigalaa mootu cuunfitanii nu xumurtanii kanarra. Isa kana sibiidhuma jettee amma waan Oromiyaa keessa jiru baay'ee si yaaddessa. Atuu kaafteetta amma naannoo Amaaraa naannoo Oromiyaa yoo fudhatte haala adda addaan hojiidhuma adda addaan naannaa ijoolleen si yemmuu dhufa hin argita. Garaagarummaa ta'e qabdu amma oorruma naannoo tokko irra Tigraay kana ijoolleedha yoo hojjettu jette assaayimentii kennite yoo dandeettii dhabuurraa kanaafee hin hojjetu amanne sama nu baattes. Ijoolleen keenya immoo akkuma isaan hojii hin hojjenne godhaniiti kan isaan amma yoo naasheefdii ta'aa jira. Kanaaf amma maatiinis, uummatis, mootummaanis kanarratti ijoollee dhumti haala isheen ittiin barnoota jaallattu, haala isheen itti hojii jaallattu, haala isheen itti duudhaaf safuu Oromoo qabattee guddattu irratti jalqabumaa kaasee waan guddaatu hojjetamuu jira. Eeni koorner of Oromiyaa deemtee. Ijoollee dhumti magaala keessa kan ta'an dargaggeessa kana kan hojii guyyaa hojjetan isaan kana. Haala kanaan itti fufee gara fuulduraattu rakkoo kana Oromiyaa quunnamu kan jedhu ijoolleen haala isheen ittiin hojii jaallattu barumsa jaallattu duudhaaf safuu Oromoo qabattee guddattu irratti bal'inaan karaa hundumaa hin hojjetamu taanaan ijoolleen tammatti itti nagaamu. Garuu booda ijoolleen maal taati kan jedhu yemmuudhuma kana teessee ilaaltu hedduu si gaddisi ijoolleen baay'ee garaas nyaatti. Amma fakkeenyaaf waan fedhe ta'u haala adda addaa waan gaarii mul'achaa jira. Haa ta'uyyuu malee gama barnootaan immoo ganaa waggaa meeqa nu barbaachisa kanatti inni ta'uuf. Kanaaf maatiin, beektonni, jaarsoliin, oduun tabbaa gadaalle, orri biyya bushan kana ta'anii irratti mari'atanii sammuun ijoollee jijjiiramu taanaan ammayyuu baay'ee si yaaddessamu. Egaa kanarraa aalmuuma irratti obbaamna gara fuulduraatti isinitti deebinee kan isin odeeffannee yaada keessan uummataan geenyu ta'a. Dooktar Alamuu Haayiluu Ulfaadhaa Uumaan nama boorii ni tolchinna. Isinis ulfaadhaa galatooma fayyaa taawaa irratti ni hodhaa.
kaluman jalkamna afanu makenya katabne dubbisna afanu makenya katabne dubbisna aba janne kana kaluman jalkamna afanu makenya Barancha barsifna kubedan jalkabna Wallali habadu katabna dubifna Wallali dubkana ija kalbi domsa Kanota filanna isa jiru ifsa Aba jannikana kanuman jalkabna Afanu makenya katabna dubifna Afanu makenya katabna dubifna Aba jenne kana Kanuman jalkamna Afanu makenya Katabne dubifna Konna babal isa Warsha jajjabesa Wanjurenya btola Hunda argamsisa Undiha baratu Dadafne karana Isan walif imne Walla barna Aba Jannikana Kaluman jalkabna Afanu makenya